walaloo tokko nuuf walaleessaa walaloo kabajamaa jaallatamaa qaalii Oromoo agartuu Oromoo kan ta'e kan kichuu nu jalaachite Haacaaluu Hundeessaa isaaf walaleessi nuuf haa dubbisu sana booda isa gaggeessinee barreessaa asoosamaa tida barreechaadha mee nu jedhime nu faana tura Tobbee tobba'amte biqilaa dachii amboo firii kitilli nyaatu asheeta bonaa gannaa tola geentaan iraatu furtuu furmaata sabaa osoo siin boonuu firrii tobbee keenya tobbaate nu galaafatte shirrii goota ija barbadaa qaroo gameessa aartii maandisa qeerroof qarree anniisa jaarsaaf jaartii hacee ilma Hundeessaa sanyii Taaddasaa Birruu qeerransa diina raasu kan ittiin boonu firruu eeyyee ati goota dasin beekne harrumeeni eenyummaa kee ibsuudhaaf ragaa dabarkumeeni nuun miti farda keenya ni beeku bareechanii gaafa gaarreen Aduwaa gaafa maqaleessanii jettee awwaalaa baaftee seenaa keenya dhokatte osoo soortuu saba kee hin boqatiin boqatte Haacaaluu caalaa namaa kan sagaleen kiilolee cabuu malee hin cabsine abbaan fedhe ittiin lolee goota akka elemoo qaxalee akka baaroo tobbee kee tobba'amte osoo hin fageessiin caaroo gumaacha sanyii mootiif albama waa'ee keenyaa qaroo tokkicha dhabnee way jiraachuu dandeenya maali mallisaa jettee miira hawaasaa dubbifte erga haqa dubbachuun sirratti taate cubbuu anis dhugaa dubbadhee wareega baasa lubbuu hacee seenaatu faarsa gaaraa fi goda bu'ee gumaasaa yoo hin baasin nutu dhaabbiitti du'e sirbuu kan kee hin nyaatu dhiitee diddus kabalee ni deeffata dhaloonni farda siidaa dabalee. Guddaati gootota dhabneef beenyaa kennaa gooftaa guddaati. Kan rakkate gargaaruuf hin bubbutanu ceeku Oromummaaf amantii haalaan tolchanii beeku. Qulqulluu alaaf keessaa kan hin qabne ture. Kana dhiitii haftii goota durii. Faajjii Oromummaa ta'uun sabaaf aarsaa baasanii du'aa eebbisaa addunyaa harka isaaniin kaasanii. Ilma abbaa Jifaarii caalaa beekamaati jibban beekanu aarii yaalaa dhibbee namaati jecha isaanii tokkichaan beekaa qajeelchan dabaa arjaa koo gara laafaa abbaa rakkataaf dhabaa ashaboon baay'atullee tasa siniin tureessu wanta akka faltiif dhoqqees tasa siniin tureessu xiqqissaa fi maseena addaan beektu baalaanii ejjennoodha jabaattu hirraafamtan haalaanii waggaa kuma jiraadhaa gooticha abbaa surraa baga Oromoo taatan baga dhalattan nurraa Rabbi sinaa badhaasu milkii biyya lamaanii umurii nuuf dheeradhaa sinin argina.